أمتى أكل ولا كذا مهيمي أمتى دوبت هذا أمتى ولا لا أمتى أيديولوجي نصري. Of course, 100% you are say right. Thank you so much. I respect you. Walisa ko nasri. Hedu to ko galat homi. Ulfat. Baganu jetti. Baganu tich absiti. Hormonu jedo. Ati moyo nu jetti rakina mal kaba. Hormu macam gode nu arabsa olo. Hormu nur morma nur ramuro. Ati moyo am kangana nu jetti rakko mal kaba. Nu titi nesi temale. Kankenya damini onu jetti ma. Kan kenya miti wan gari jette wan turu galatomi ulfat nasri anisi wasi jechu nando sababa wasa di wasi jechu nando tokofa islamumma tu akkan situku nafineyam lam oromumma itin mahatin naguddisetu akkan wasi jedu nafineyam sadafa اول ما اتي كاليس امتا واللقاف قولتتو اكاني واسي جد افانكو نقابا كنافين سنجدو افانكو هيدا مارسيف ارى اتي ميرا كيسا قلتي سيدلن سيساني سلا يروكنا يروت اتي ميديا رابك اتوتوري مالي يروت اتي نموني دونفان سي ماتي كي عربساني ادا اوبسناني ulfaatu dubarti sana arabsani jennan atte silati ittin wallaga hebisumiti ina arabsiti nyaru ni hebisten sijada nasri matinu arabsi jechanu anaf baye to kuwanu fata walakin nasri want to sit mutakko ilmina mando gongora wanjedu keset amma yu irade ben sitiman boris wanka na calu dalachu danda yero dallantu dangan tarkam fati namni sinse arabse sim illetu untane hada manake namni arabse namota dunfa malif namota dunfa sana nan rabsin yo arramni debi namafta ataif yo arramni gati qabataif mo ummatu mawallaga gutu si arabse ani si arabsera ulamain wallaga kesa qaysonni wallaga kesa pastoronni wallaga kesa si arabsaniru dubarti mana madami kesa tesida lagat wallaga kesa si arabsaniru mali fi nasri wan fede fugalato mijra du hamtu sinargin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jirjirtu kabajamto ta fi jalatamto ta obule wanko ilman oromo erga lengada tiktoki ko report darago dani live ira nabasani boda live in senetore amma undikesan yoroto hasaki yetti oso in senen induratti copy linki kana kuma shani haga kuma kudani ditti nafkora mali fi ojetani sene oso yada ko hinto muratin ojilabe yin tokotoko taani walgurmeisani tiktoki nama report gora sara boda sente oso atiyade ke hintumratin yo bate sirrinto wan sentevi wan jerudafi rufte sana golabate yadake fitatte lemte jechol kanaf obolewa kiya undi kesat sti ande en tasbretra arsicha sti follow sigore sikofaf moditara kenno commenti sintanevi namakana latele sitintolle abba barbade bollo kudendesa abba fete bollo kudendesa fete mute god fete blog god number bajiso talba ban chacha ban mo kwacha ara ga sala yecho haye hasof ni andu fefi inni jalqaba video tokotu social media kanara de majra salam oliso galato video tokotu social media kanara de majra inille nasrin ummata wallaga arrafse ummata wallaga warrawahim bekne ummata mahayimi jede arrafse video yidanto social media kanar de majer video zuramo dugadubatu daf
وان انا قفامتي سمني اورومو كنيله اتقان فتورا مالي في وقت نما كوما سغلتو دايفين داوتا تورغا فسا نما كوما سغل كوما سغلي هانغ كوما سديدي دي هانغ الله يبرابو نمني كوما سغلي كوني مماكس اورومو توكوتو جرا نمتي توكوتو قتلين جلابات لون لما حتون جلافرت سنبودا جارسوم ما دبتوراف بكتو كوتي والغان جارسوم ما دبتو بكتو كوتي والغاني جنان لوري ميكتو سجلا بدي حتو لوم ميك سجلا اوفتي جنان جنان وري توربا نجلا اوفتي يجد نمتي تشلون جلا بدي كون حتي تشلي امو اچو مكي سجر اولكاي هاركواسي انيوان جيدو كبا جد مال جتا جنان نمتيچ وري توربن نجالا بده جروكوني حتيچ مال لون اسا حتيكونو اسكيس جراتي وي اسا تاجبا مالف لون لما جلا فلتني لون توربن نجالا فلتا وانجري بجچونا كناف يرو توكو توكو سبني اورومو كن سبك بجمال نما توكو يو لبدي يادان انجفتو رملي فيتو عربا فيتو كرا فيتين دفو رملي فيديو صبا ولتي كنديسيتي اديت غوتي سبام برجاجسو نملي كان هوند دينومسو لما فامو وان نمني هنجلين جدي جتي سبتو كيو عربسيتو كان عربساجرو نما سنا سونتاني سي فيديو سنا اديت غوتي كنديسيتي دوغادو بتورا سي فيديو سنا كنديسيتي اديت غوتي غراغمنا ولدت كورتيتي سبا سنة عرب ستيتي أمالي أنا أمدي أنا وانجلي بريتشي بيك وانجلي بريتشي براري بدي بيك وصو أنو يو إن بينيتي أماني أرومو نجالة رسول ببرا ببتي جيتشو تاكسي أكا نفايا دمني بريتشاني بيك أف سبو دندي تمالي أنا سبو دندي تسبا كان اللي سبو دندي رغا دبتو دا يرو تكو تكو والله العظيم رغا سنتي ما يروبا اي كابسون كي نيكون وانتي كان روفي اوغا كان اي سيني فيمو سورا دي مالت اي وانا كسي نموت اتفاقا تنتو جر امو اوغا في جببي ابتو كاكافتا جدر اوغا في ابتو بربادتا جدر اللي يو جدر هما تك في لوندن ديس جدر اي ين انوماتو جدر يو جدر اللي هما تك من ماتا متا هما تك اللي نغو لوندن ديس هما تك اللي في لوندن ديس گرو هو وان هم جنن نمن تشوفو فلاتي منو في تيتين غير اني ربي توكيتو نارغادا ربي نؤمتو نارغادا ربي سومي صلاتو تو نارغادا سوداتين جدو نما سوداتين جدو نمن وانا انجلافين جدو تاول لي غرو صدركا كان نما غبو ميتي صدركا كان نما غبو ميتي صدركا كان نما امتا عربسو ميتي جبن الراقبدا ايه ينافن الراقبدا ايه نچفسو بربادا ايه نچفسو دندي سغرو انا نعرفس وان في تيرانجل وان ان هنجرين فيديو جلتيتي ولي كورچتي اديت غوتي غماغمنا ولي كورچتي فيديو غرو دول يكنا غدم والله العظيم باينا مجبسيس هدو سالف ديجرسنت هدو اسنت تيجرتيجر منم هما تكنا غوتا هما لينا غوتا ننغورشيتن ننبولچيتن ننياچيتن ننوباستن غرو امتهن ان ور اولين درغو موفي ور اوادي بسوفي ور اواجدو امته سوشيال ميديا غبتن عرب سينملي حواس بيه كيس جرودا متي ثري اتي گندنا ما سدركا سن عرب سو دنديس حواس ان كيس ادل دي مگا دوفته سدركا سن عرب سو دنديس عمر ثاني ويلكم بگنا گا دوفته مودي ترسي كنا گوي كناف يو اتي جت نصر لين لال ولما گلت اصبرت گافا فيديو فيكي دندفو ايگلتي انج فتمو كيس نگرسيس فيديو فيكي كبتي دفو يغلل اوريدي انجي فتام تيجرت سبب نيله حق انما انجي فتام مالي دغا اوفي بربادني انما انجي فتام مالي صبا انما انجي فتام صبا انما انجي فتام ان اردي بي اردي دي بي سنت اواي فيديو برا واي برا وانتي وان كان دوب دي بي حاسو وين برباد سبب نيله ان كليسا ورنا الرفسدان اكنما انا الرفسدان ورسي الرفسلي اكنما اسن الرفسي خلاص نيغا كبجا امته
oromotif dhaabee jira waan kana isin jira uffata illee isin taasa minim wanti gororroo kiyya nagoggoksu jira. Anuma takaba jama sani fi ibsa kennuuf dhufe malee isin fi ibsa kennuudhaaf wanti minim mi'a caran kiyya nagarilla wallahi lazim daraji kiyya nafa isin taasa laal kabrarree beecha ofirra. Dhugaa dubbatuudhaaf ani rabbitu na ragaa. Yeroo shantammaffaa maqaa rabbiidhaa jira. An ummanni wallaggaa mahayyimiidhan jenne. Jecha akkasiillee afaan kiyyaa nan baane. Addatti jechoota garaa garaa ibsuudhaaf ummanni wallaggaa jecha jedhu fayyadamee jira. Faaruuf ta'uu danda'a jechoota garaa garaa ibsuuf ta'uu danda'a. Ummanni wallaggaa kan jettu kophatti edit godhan. Mahayyimii ijoollee sooshaal miidiyaa tana warroota duubatti hafaa, warroota ilaalcha duubatti hafaa, warroota natu sii beeka namaan jiru, warroota niitii ati fuutu, jireenya akkamii akka jiraattu sii filatu barbaadan ka jedhe eeyyan anatu jedhe. Garuu mahayyimii ka jedhe ummataanii miti. An nama ummataanillee mahayyimii jedhu miti. Nama saba bal'aa tokko ummata miiliyoona tokko walitti qabee mahayyimii jedhu miti. As biratti yoo ibsa kana kennu boonni keessanii fi gurraan keessan hagan akka funyaaniitiif akka rifeensa mataatti akka ol dhaabatu waan beekuuf wanti biratti isinii dabalu sodaaf, gaddaaf, waa nagootaaf, waa naagootaafi miti. Garuu haqatu haqa, dhugatu dhuga, sobatu soba, rabbitu naa ragaa. Rabbii tokkichatu naa ragaa. Akka isin perperperper jettaniitiin boontanii boonni keessan funyaanii isin bahee akkas goona dhiifama nu gaafatu asiinaabu jettanii zarraaf jettan sanaa miti. Zarraaf jechuun warra soddaatiyyuu waan goona. Oduu taalanii gaduu taaluun warra soddaatiyyuu waan goona. Garuu haqni ammoo haqa. Haqni nama ammoo yoo dabu nama dhukkubsa. Dhugaa dubbatuudhaaf viidiyoo sana arga bataam ni hangabagabe. Wallaahi na gube. Dhugama godhee na gube viidiyoon sun. Wanti hagas na gube jiru. Sababni illee baqa. Dandeessu na arrabsaa jirtasaa itti fuufi. Arrabsoo eegaltan, gurupii ijaarrattan, tiktookii riippoortii narraa gootan, ilmoo kiyya arrabsitan, niitii kiyya arrabsitan, gandaan keessaa dhaladhaa arrabsitan, xiqqaa guddaa wal ijaartanii gurupiidhaan miidiyaa kiyya narraa gubdan, tiktookii kaleessaan uummata rakkate ittiin qarqaaraa ture gubde, tiktookii simamataa keetittuu ittiin qarqaaraa ture gubde galatoom. Kana yoo jedhu ammallee uummataan jedhin isin warra gurupii ijaarrattanii, gurupiidhaan wal gurmeessitanii, gurupii keessan darasii maqaa beekaan. Een nufeet akka taatan bareechee beekan. Garuu tiktookii baga gubde rakkoon qabu namni ka dandeessuudhaan ennaan jaarsi galee niitiidhaan jedhan. Orma dhaanuu hin dandeettu, fira dhaanuu hin dandeessaa. Kun waan ta'e miti. Edit gootee kan fidduu miti. Osoo an jedhee bar sooshaal miidiyaa gubbaatti maxxansituu ture. Osoo anuu jedhee jiraadhee bar dhugama rabbi uummata saniif yoo kabajaa qabaattee bar miidiyaa gubbaatti maxxansituu ture. Edit gootee yoo fiddu garuu wallaahi wabillaahi namni uummata saniif tuffii qabu, namni uummata saniif jibbaa qabu warra viidiyoo san osoo qulqulleessee hin laalin Ustaaz Ahmadiin dabalatee hundi keessa viidiyoo sana edit akka ta'eef hin taane osoo qulqulleessitanii hin laalin osoo namaan hin mari'atin fiddanii irra dalagdan namni uummata wallaggaa arrabse isin malee nasriidhaa miti. Ani gubata kiyyaa fi gubaa garaa kiyyaa warra miidiyaa irraa arrabsee jira. Warra paartii siyaasaa arrabsee jira. Kanarraa waan hafe garuu akka hawaasaati hawaasa maqaa dha'ee hin arrabsine. Namni arrabse isin warra edit godhe. Warra viidiyoo qindeessee fide. Kana ati rabbiin beeku dhabuu dandeessa. Xibaaree waan taateef gurranyaa gurraa fi kijibni mataa irraan bahe waan taateef rabbiin beeku dhabuu dandeessa. Ani garuu rabbii tokkicha ragaa godhadhee an uummata saniin jecha fokkataa akkasii hin jenne dhaabbatuu dandeessan taanaan dhaabbadhaa. Ani har'as borus karaa feetanii fi akka feetanii dheengadda waadaa isinii galee kakadhee haqqisee narraaba. Yoo dhaabdan ajandaa dhaabaa qabsoo keessan itti fuufa jireenya koo itti fuufa karaa naa mijate adeema. Lakki hin dhaabnullee yoo jettan akka uf dandeessanii osoo wallaggaa irratti hin laxxafamin osoo waan namni hin jedhin saba guddaa osoo namni hin xureessin akka waan namni xureesseetitti jecha namni hin fayyadamin viidiyoo bakka 4-5 walitti edit gootanii ijoollee kolkollee mahayyimii sooshaal miidiyaa kan jedhe ara bannaatin saal fadhaamee rabbi sodaadha. Meeqaan fadhaa rabbi sodaadha. Ijoollee jechi kiyya bar arraba kiyya kanarraa beekama.
anumman godo so maradde charke gete yu fi geber jecha jedu wallahi arrabaki yarrabega ijolle kolkolle mahayini social media ka anje de kana fidde maqa wallaga biratti bittasite yo raha so youtuber betam ya safiral heddu ne masal fachistani heddu ne maqan fachistani yo jede sinjelle homa takfidun dandeso jedeera e yo sinjelle homa takfidun dandeso homalle godu hindandeso yidi yita him botta نادو ولي قبدي كاو ولي قبدي ريبورتينغ اوت كازي كان رواندر بي هما غلو ينندس كان رواندر بي هما تكلي فيدو ينندس ارغيتي كان رواندر بي هما تكلي فيدو ينندس مالي حق ان ديمان جرتو حق ان درغوما ينجرتو انتي دوغا قبتي ديمان جرتو انتي انجي فتامو فيديو كنديسو انجي فتامو فيديو اديت كودو انجي فتامو غيا لمس دي بودا ان نسري ميديا قبتي به obbole wankiya harra mana kuma tokko nama banate ta ucufsise irraba ya jere obbole wankiya ani akadira yero tokko nama arrabse na arrabsani dise bragal isinille bragala sababaki ya nama wulin dabina jede mana nama ucufsisa jere facebook arram mattanse tiktok irab video dalage dabe jira daba isinin jede isin rakko susi boyu fi bochisu yo qabatan بوي دنديسا بوچي سو دنديسا سوفتي منانقف يلم انا برنجر سوفتي انون كبون قادسني كنو متي اوانس برنجر سي كرن لا لاجر باجي ني نرك سوفتي حاجه في تم بويا باجي تا سوفتي انا تسني كوبيس اومتا كركو تكلك غوفن ديميا كغاري ساسابو دنداو انت منم تشكريلو وان سوفتي از ذا تيم بوتن وان تيم بوچستان اسني كنو yo dandame indo namoto tokoto korako susi live senu susi na marabsu susi gandan nu susi na marabsu susi gandan nu susi na marabsu susi gandan nu susi na marabsu susi gandan karu tap tap gosi sufi gift link na fra konga yoroko gift link abat yo follow le barbade famasu vena follow vena garu wanto ko jolle takataka gana gol fisiste jira ka ustaz raya ba machadabe ke kayon romo me kadabete jerri mali malika wedi mo manfas qudusi malwan tatif na wallat malwan tatif na wallat simbeitu jerri basore jerri kapsoti jerri ssi be ssi agarte jerri mali bidro وجولي قال لي سالتي وكافر دور قوقوي غرتي بصوره غلطتي صح ورمو فيسبوك انا رتوري ملائكه على سماي غبوتي مو دتي كيسا اولباتي مو جنته كيسا غدربم كناف توفين اسنما قبدني في جبين اسنما قبدن وان باي لما كان فتشي زور نيجا صورة تقوزي نباس ودافي نيجا دايكا توقو ني اكي سنجتا ساندو بين تاري اكي انجلي تا ولو مان كلالو تا اني وانما رسولي وانما تقولي وانما تقولي وانما تقولي انكا بغرو يوربي توكيتش سوداتر فيديو كيجيبا اديت غوتاني نمو تغرغودا سلاوا غوبتلر صدركا استاذ احمد يديت وروندو غورسي سودانديسن يوربي سوداتر كيجيبا في اولولا فيديو سوباك انديستاني نار اوفاجرتان دابا اني اسجرا نولين درغما فيتن عربسا فيتن فارسا فيتن متاكي غرغلچا فيتن وان فيتن جدا ان اسنيف كوبيدا يرو في تنيف ساعتي بربادنيتي اسين كيسمي سو كوبيل غارو اما اكيسين نمارستن اكيسين غند نمارستن اكيسين ماندو كيلكتن سي ولي لاكو كوبي ميتي سبب نيلي هوشي قام ساعتي امتا اي حاسا جيرغول
ساعتي بزنساتي ساعتي بزنساتي ساعتي نمني دلقتي اوف جيرود سرافتين توكو توكو كدلقان قبل يوجراتي يو نمني حجل ابيين توكو توكو جراتي اكو مجراتي نمسي ودنديس أدو جالتن صح أدو جالتني أبشرك أدو دال نمني أنا أدو جالتن سورة بخان حاجة أرجع تاني جيسن كيس أبغى تجف نياني هنجرو سينجرو سمودا تابون لا ورا نيسة سبيكا ورا توف إلا سمودا تابون دائم تون دائم أجعل مرات أوكي دمينات ليغا كوتي يلاكون يلاكون جاتا ما نم يا قاتال ارغيتين اكبا كول برابر ينو يو اتشار يتيال كيف انا من بيتو مالي نما قبتي لالتي جد انغا فسر ija abba isi lalufi ija kabaja abba isi tikabun jalalaf kabaja ran ungadde amatte male mona makabaja gabduti amastana amastana kayon sana ta urobu danda adem sakara gawe de geru danda de geru urobu danda garu nama tok sarka dande ti sa tv sarka gotum ma sa ti kabaja isa amalu gennu fi gabdu ani kan maati gi arabse kol kolle social media ati male isan kanati garu wanti raga kanalle dese gurwati solan jiranto zifaqi ta katakafa worona kesasul dufte woranni esatti sibeka abawo nesasi abawo raya abba machati wolfe masira ya baba ujole ramma bosona jirtu woraka hirfa ga furu kadir marto ali sabit jarakana olitti fe masira aminu senfa olitti woraka jaran dura oromo bektura woroga afur dura bar bosona sente jole shababa jole darga geyi gafa master planni turani سيف بركي تاو داندا سيسيبي كودا بو داندا انا غير تي ناس فرارا غوندا ني انا بركي دامت انا سنام نما اوروموت بك انغا هيغو دافتري كراديرا كرافا غوي سيتي فلاتو داندا غرو بلبلو كبا تي دولي هيلو جال مرو نما نسري انو لي جدمو كبي دبي جرو بيكتا جديد كان نملو بيتسب ويا كينال ما تي ساغوتو ولين نبيك غود جراتو ان لين بيكا ان لين دبي جراتو بري تشني نبيك حد غنا لغنا سيين سيي طبطابا سوشيال ميديا تنا ولو ليف ابا ودس سي بيكا وجت ابا ومتي ابي يو تري نبيكو دندا مالف بابا اي بيكا وانتيف نما ميديا فيسبوك رول وانتيف كابا وصل بارا ويا غوتو نم نتا اولو فيسبوك على لا تاي نامو سوران ادبلي سوما اورومو ابو جالان كيسيسا وقال لما سد ميديا كان رتوري ازين هر دفتني اكسري مراتي كنچنين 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 بيكانسي قبسايازي كورانا جالتوسي كورانا ايجارسي كورانا رابتوسي ابوكاتو وراناسي ابوكاتو غنداسي ابوكاتو امنتيسي هما هون دكيس اكسري مراتي في دني سنت وما هون تكيس أكسر مراتي فيك كنال ليسين كنال ليسين كنال سنين كنال سنين يو أتك ساتي هو لك يبون سولي مراتهم بربادو كلا سي جرين يكي يرو فتا أتركي حاجة إرباف سن سنين كي يجي فتو تي أتار أتسيتو فريشي لا فريشي لا فمو وانت هون تنو بركيب أنا مو ورانا ديگرو فارتي ديگرو فاينانس إمبرد آباتو يادان برد آباتو سوشال ميديا مفرموت سپورت غوچون نافاريا متي
كله برك أيدلهم وان قدامي تيانف كنا وانتيف أنا كساري مرات تاو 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 مجرى جمع جمعنا نطار يوكان ماليا غندا يوكان ماليا أمانتي يوكان ماليا مالي بكة هوندا كساري مرات نابر بكة نابر بكة لام بكة أن وقالا ما سري دابتا توري بكة مالام لما أورمومات سياسة تقدمي تباو ديكر إسلام إسلام ما كي يتكمنان سبب سبلمي إثيوبيا ولي نابد سبب سبلمي إثيوبيا ولي نابد وياتك كلمة كي يرى قال دينا ما تكا عربك يانا عرب سمين بيك أمن تين ما كمان تكمو عربك يانا عرب سمين بيك بارتي سياسة في حيوت سياسة أوفن كمو عربك يانا عرب سمين بيك إذن أما آكرا وروت أبا أمور من قوتو أكسري مراتيج إن إنتاني في التاني ما ليقلتن deeggartoota abbaa kana keessa warra isin caalan warra ol fagaatanii sadarkaa isinii olii qaban gabbutu tak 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 kuba kana funyaan nama keettanii akka namni waa dubbatu tuttuyxanii akka namni waa bahu dubbattanii nama dubbachiisu agarte kana eegaltan jecha yoo kana eegalte dammoo namni si walii yeroo gubu hin jiru namni isi walii yeroo gubu hin jiru yeroo qaba dalagaa qaba إذن ورانا سنلي جالتو ديگرو يو تاتي دايركتلي فيتو جال مرو جدي فيتو ابا فيتو جدي او غنتو تجرا بلبل والله ثم والله يو فايدا وراناتيف يو كيت اكيتي وراناتيف حينتا وجدني نادور غتمل بلبل جار مرو صبر بالي دقيقه شن كيسن نا مارغدو دندو دقيقه شن انا افغا هدا بلبل اسا ارغدي اسا ولكون نمورا تري nama waraanaa waan ta'eef bilbilaan iccitii waraanaatiif bakka kana jiraa fi akkanatti jiraa hin himu yoo jedhe sun mirga kennuu dhabuu danda'a garuu nama rispeektu godhe osoo waa gaafadhe jaalmarroon naa deebisuu danda'u sababta xaxaluu yoo fi gadi buutan nama gadi hin buusinaa sadarkaa keessanni gannaman deebisinaa walumaa galatti ajandaan an guutumaan guututti as raggatee dubbatuu barbaadu azaana rabbii kana azaanamaa jira salaata fuula rabbii dhaabatuuf deemaa jira ani viidiyoo amma miidiyaa gubbaa deemtu ummanni wallaggaa mahayyimiidha jettanii ka isin asirra ooftan san rabbiin soomaa salaataa naaragaadha viidiyoon sun ediit godhame gamaa gamana walitti murame jechoota an ijoolleen sooshaal miidiyaa mahayyimiidha natu sii beeka natu sii filata jettu fiddanii itti qindeessitan yoo rabbiin sodaattan sana qofanarraa gora kaanii karama feetaniif akka feetaniin koota namni isin sodaatuu fi namni dantaa isin irraa qabu jiru ka waan biraati karaa feetaniin koota garuu viidiyoo fokkistuu fi fokkattu jecha jibbisiisa gurratti namatti hin tolle argutti namatti hin tolle ka isin harka maaltu isin qabee akka akkasi ediit gootanii fi sammuun waa diiguu baratte ilaalle wallaahii baa'ee nama qaanfachiistan sammuun waa diiguu baratte sammuun dharaxaxu baratte sammuun saba qooduu barte maal gooti waan dharaa qindeessitee viidiyoo mummurtee ediit gootee fide aboo wallaahi laazim waan isin hin ta'in oromoo kutaa 11 abbaa barbaada waamaa gaafadha jecha fokkattuun akkasii akka arraba kiyyarraa hin baane dhibbarra dhibbatti abbaa fedhinnaa mormata moo warra ganda kiyyaa dhufee miti wallaahi dhalataa wallaggaa ta'e nama haqaaf jiraatu nama waaqa tokkichaaf islaama ta'e kiristaana ta'e rabbiin sodaadha namni jedhu wallaahi jecha akkasii akka hin fayyadamne haga fedhannarraa morma haga fedhe osoo aare haga fedhe osoo lubbuu warra miidiyaa kana kuma funyaan kaayaa malee sadarkaa biyyaatitti dhaqee daayireektilii jecha fees tu fees isin bar akkaataan itti qindeessitan bar fiilmii fakkaata fiilmii kanaaf yaa oromoo dhugaa jiru adda baasee isinitti ma ani namiifuu sodaan qabu garuu haqa sodaadha dhugaa sodaadha viidiyoon jarri ediit goote sun viidiyoo kijibaati ragaan koo rabbii tokkicha ka soomuuf ka salaatuuf jechoota koo keessaa muranii walii qindeessanii viidiyoon taane fidanii dhufan maal godhuuf ufii warri miidiyaa waan nan dandeenyeef humna jaraatii ol waan ta'eef kaanaa humna ta'e ammoo rabbii gaditti ummata dhugaa faanaa dhaabatu waan ta'eef anaan dhiisii jalaa galii naan jedhan
ishii jedhe jalaagal isaan ammoo maal godhan akka ajandaan kun dhaabatu hin barbaadan warroota dantaa addaa qabutu jiru warroota fooloo guddifatu ittiin feemasii ta'u ittiin giiftii argatu ittiin ergama qabatee dhufe oromoo tana qoqqoodu namoota qabantu jiru maqaa waraanaadhaatee fi miti maqaa gandaadhaatee fi miti har'a eegaa anaan dhaabi jedhan jara kana wanti akka isaan hin dhaabne godhe maalinni dantaa addaa wayii qaban fedhii addaa wayii qaban kana ammoo ibidda kana ho'isuuf maalinni viidiyoo akkasitti sensitiiv taate kan miira namaa tuquu dandeessu aboo jechi sun isinii miti bara anuma kanayyuu miira na tuqe anuma kanayyuu bar kama anumarratti dalagdan kana viidiyoomaan isin anarratti ediit gootanii dalagdan anumaa kanayyuu bar miira na tuqe namoota viidiyoo sana arganii miti hawaasa biraatii miti anummaan isin diraamaa irra daladdan anummaan isin viidiyoo irra ediit gootan kun wallaahi miira kiyya na tuqe waayi akkamitti ilmi namaa sadarkaa kana hammaatuu danda'a akkamitti ilmi namaa sadarkaa kana shira xaxuu danda'a jedhe baay'een ajaa'ibaan maaf yaadannaan hin dorgomne maaf feetu lolaan feetu tolaan karaa feetiin waliin hin dorgomne maaf iddii ummata wallaggaatiin waliin allaattamta waayi hin dandeessu taanaan tapha keessaa ba'e siiree hin dandeessu taanaan hin danda'amne namni kun yeroo warri faranjii ilaalu kan tokko ingilizanyaa irratti malee anamma ingilizanyaa san waan ijaaranne nama tokko injifatu yoo hin dandeenye. Zimmi jedhi bakka hin dandeenye nama tokko zimmi jedhi isa waliin injoo godhi itti makami waliin jiraatu jiran yoo na injifatu hin dandeenye yoo na cabsu hin dandeenye yoo harka natti kennatu hin dandeenye yookiin yoo harka na kennachiisu hin dandeenye akka of danda'e laayivii kee banadhu feetu booyi feetu boochi. Pilis anaaf ummata bal'aa walitti hin fidina an yeroo dhibba tokko maqaa rabbiillee dha'ee isinii kakadhee jira waan ta'eef hin dawwalinaa kalaas maanni namni dawwaltu jaadistee laayivii gubbaa. Gorsa keessan nan barbaachisan uf danda'ee waan haasa'uuf waan godhuun beekaa calisanii nama irratti hin dawwalinaa nama narrabsinee nama hin tuqne dhugaa kiyya himataa jira walumaa galatti yoo dandeessan ana waliin dorgomaa yoo dadhabdan rabbii tokkicha waaqa tokkicha itti amantan sodaadha viidiyoo ediit gootanii fiddan sana narraa dhaaba isiisan hin fedhu an sodaadhaaf osoo hin taane. Ummata kamiinuu walitti bu'uu hin barbaadu warra miidiyaa garuu abbaa na barbaaduu fi abbaa na fedhu yoomillee anillee ni fedha I respect si qophaa'a jecha I'm ready anytime sa'aafiiti qophiidha garuu yoo rabbi sodaatan ummanni oromoollee namni guyyaa takka nasriin oromoof bu'aa buuse. Guyyama takkallee taatu ummata oromootiif faayidaa buuseera jettu olola viidiyoo dharaa qindeessanii fidan tana narraa qoladhaatu tiyyaa miti wallaahi tiyyaa miti wallaahi jecha kiyyaa miti ani kolkollee ijoollee sooshaal miidiyaa jedhe malee sodaafi miti haqni dabnaan barnama waraana haqni namaa dabnaan nama dhukkubsa haqa kiyyatu dhabe dhugaa kiyyatu dhabe ho'ichaaf tolutu jira amma suuraa kanarra kaa'attee. Boottullee boochistullee akka mana taasiyaatittillee sa'aatii 24 yoo ta'etti suuraa kana waliin sirriitti bareeda suuraan jaalmarroo garuu suuraa boochisuuf ta'u malee suuraa booyuuf ta'u miti kaasi foonaa dhaqoo kaasi tikkila sirriidhaa miti suuraalee kanneen googilii keessa seenii waan nama dhibu tokkoon qabu bilaak jettee bilaak mabicha jettu bilaak kalarii yoo jette bilaak kalarii sii dhufaa akkanuma gattuktee samboodha akkana caalli gootalaa akka dhagootee. Suuraa kana caannoo gootu daawuloodi kan irra sii dhufu daawuloodi tuttaa samboodha tiktookii keessa seentee as bira seentee ediit poroofaayil bakka hedduu dhuftaa akka nagootaa seleekti from gaalarii kan hedduu jira gurraacha sii dhufe kana fiddee appilaayi itti goota jechaa samboodha sa'aatii 24 teettee bo'uu dandeessa ammoo suuraa goototaatiif maqaa goototaatiin teettee hin bo'in raasii cincilee shaalqishee booyuu suusii qabaannaan rakkoo fi gadadoo himuu suusii qabaannaan. Uf danda'e hiifi
ani lal warana de bilsuma urumo de geru diseyu hagena kabaja qabafi hagena kabaja qabafi natagama tacha nagod mali social media gana urumo fayedama tigre fayedama amara fayedama gurage fayedama hunde beher beher sabi ethiopia gutu fayedama yo at sura jan marru kayate tete botu e alqasha lali la de gertu jan marru kati botu jira de gertu abawula de gertu onagila la kati botu jira وانا تبغى أرتو في مكان أتى مو نسري تو نعرف سي نسري تو أكن نقول تي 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 بويا جرت تجرب مو وهم من جستي فاجا لابو تو سير وان تكلاي من جستي فاجا لابو أرتو سير وان شمالي سبدي فاجا لابو أرتو سير وان تاي دندا فاجا لابو أرتو سير وان هنغاسا إبراهيم فاجا لابو أرتو سير وان فانو فاجا لابو أرتو سير سيكني وان جلا جرا بو أرتو سير أتاني بابا تجرب بيت أفان أورمون أجي تو سو أسيني من تأسي تنت تينكلا أفان أورمون أنا تبي كمالي وأنا ترى جرت تجري من بيت وقام ستبا كنا وان وان براتي بويا جرت تاري نمني وريكمي نمني أجيفمي من كثير أكن نقول تي وان بويا جرت سي أملي وان أتي نسري آنو ليجلا بويا جرت نسيا كنا كواليتي غوتو تورمو قديم الرسينا هملي غوتو تورمو قديم الرسينا وفي سلبتني هيو تورمو سلبتين أن سلبسينا وفي تنتني من تازيا بنتني من تازيا This is the new brand abo al jazeera englizanya taziya mal jira benglifa lakso malatu benglizanya mal malatu ankabeko lakso mist cry no this is new style brand crying group party bocha window osote manto kana tolbeitene maqa worana dibli suma urumu kadateni tinegadan kana kuchi godani party bocha kajedu kobatti kamata kesani ijaratani sadarka motumma ethiopia abban barbade gare dorgomu danda wan jede sadarka motumma ditti biyetti galtani partin kesa makane no sinin jeda war media kana raboya jirta partin kesa makane no ran party boycha zakraying zakray akas musa inglizanya lamentation arato ma makase mede okay ليس سي اماني رسل رافو دوكي مامي وانتت The limitation part of the TikTok كجر يجول يه TikTok يه لكسوج ويم دنمو يه الكاشوج محبر party كجر يجول إجارتني موتوما إثيوبيا برتوكا ملاكسا قديسة اما ينوى كبور دي فلنو إثيوبيا كيسا جرم بيبو موتوما إثيوبيا إرى هيرافي سير موتو كما ليفتو كبوي كافتو ኢጃራተኒ የለክሶች ወይም ደግሞ ያልቃሾች ብሄራዊ ፓርቲ ከጀመረቻ ላይ ፓርቲ ቦይቻ አከብዮልሳቲ ግሩፕ ቲክቶክ ይገጀሩ ኢጃራተኒ አከብይተኒ 24 ሰዓት ቦውደን